Baarakallahu fiik Sheekh Jamal, anaa jiraatu, jazaakallahu khair. Maal jedha? Walaqad aataynaaka sab'an min almathaani wal qur'aan al'aziim jedhe Rabbiin garte. Suuraa keessatti Qur'aana juz 30 keessa maaltu jira? Walaqad aataynaaka sab'an min almathaani wal qur'aan al'aziim. Aayaa 7 Qur'aana guddaa sii kennine jedheen garte. Suni maali beeytu? Mee inni naa hima kanan beeytan, nama kana beeke gartee badhaasa kenna. Qaala Allahu jalla Allah akkas. Walaqad aataynaaka sab'an min almathaani wal qur'aan al'aziim. Aayaa 7 Qur'aana guddaa sii kennine jedheen gartee. Juusa 30 kana hin baanu beeke. Juusa 30 kana keessa anqazii 7 bichaata qabdu taminni. Tanuu gizee mara gartee salaata keessatti gartee guyyatti gizee 17 qaraanu. Akka kennaatti ka Rabbiin gartee sii kenne jedhee akka badhaasaatti gartee kenneef kaminni Munaa Abbaas 30 akkas. Rabbi barakaa sirraa haa godhu. Jazaakillaahu khayran. Ulfaadhaa marti keessanuu. Walaqad aataynaaka sab'an min almathaani jedhe Qur'aana keessatti. Aayaa 7 sii kennine Qur'aana guddaa jedheen Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Suni maali beektu? Suni Faatihaadha agartee, baarakallahu fiikum. Qur'aana keessaa Faatihaan dangerous. Faatihaa Seyfaddiin, ahsant, jazaakallahu khair. Akkasuma sirraa eege anillee, baarakallahu fiikum. Faatihaadha akkas. Maashar Yaasin. Ulfaadhaa wayyamaa. Ulfinni dawaama isinii haa ta'u. Ummanni kheyrii gubbaa jira. Diinaa ofiillee in jaalatti ijoolleen teenya, alhamdulillah. Tarii informationumaa gartee diinaa kanarraa in qaban gartee, alhamdulillah rabbil aalamiin. Kuni waan nama gammachiisu, by the way, asumaanuu itti gammanna ijoollee teenya. Maal? Haadha abbaa keessantu diinaa kanarra dhufee tarbiyaa gaarii isin godhe, kuni fadlii isaati, kennaa isaati, tawfiiqa isaati. Rabbi isinirraa tursiisu. Alfaatiha Amiiraa Gadaa. Fadhu kas Ismaa'il Ahmad Hussein. Alfaatiha. Maasha Allah, tabaarakallah. Idan wanni an kan isin gaafadheef justii 30 kana keessaa Baqaraarraa Faatihaarraa kaasee haga qula uzu birabbinnaasitti justii 30. Qur'aanuma keessa justii 30 kana aayaata liqimsitu jira agarte. Suni maali? Faatihaadha agartanii. Maal jedha ulamaan Islaamaa? Juz'ii 30 kana gartee Faatihatu liqimsa, achi keessa deebi'a. Hiikni Qur'aana guutuu Faatihaa keessa jira jechuudha ma'anaan kana. Subhaanallahi al-aziim. Dhugumatti gartee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam uutiitu jawaami al-kalim jedhan gartee. Jechi naa gabaabsame jedhan gartee, subhaanahu wa ta'ala. By the way, asitti wanni an kaasuu barbaadu akka informationaatti waa tokko kaasuu barbaada. I don't know yoo isinitti dheeressellee ani hin beeku. Waa tokko kaasuu barbaada. Walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuulan an i'budu Allah. Tafaatiyaa akkasuma naa qabaa, itti deebi'a. Itti deebi'a tafaatiyaa. Makiyyaa baalee. Baarakallahu fiikum, warri amma gartee dhuftan anaa dhufu dhaganu dhuftanii.